Referendum, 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 referendum. Mataa keenya ofii murteeffannaa kayyaa Oromoo ofiin of bulchinaa. Referendum, referendum. Dhaabata. Mana keessan gartee lafa fudhattan kana isinirraa qabatamaa fi akkana cinqamtan natti fakkaata yoo ilaalutti. Garuu Gari gandummaaf jirti beektaa? Gari baay'ee abaluun ganda kiyya jettee haqa kana osoo waan fedhe balleessu jiru hedduus ni jirti. Akka bar Abaa Jahal immoo Abaa Lahab isaa Abaa Xaalibiinsa aboo shahaadaa qabadhuu jennaan Rasuulli alayhi salaatu wasalaam qawmii isaa tana agartee achi ilaalee bar shahaadaa tana osuma fedhuu dhugaa tana osuma fedhuu gosti tiyyatuun maal naan jetti dhugaarraa gosaa ji'iiti dhugaa osoo fudhachuu barbaadu maqaa gosaa eeguudhaaf. Waan alaa xariiqi Abdul Muxxalib hin jeen booda. Jara lallaalee. Jarri kun cinaa tattaa'u kun maqaa hamaa naan hin galchini duraanuu mucaa kana isaa cinaa dhaabbata. Booda ammaas amantii isaa fudhatee ta'ee akkanaan hin jenne jee isaas laalee cina jaraas laalee jara nana hin shakkinaa waan alaa xariiqi Abdul Muxxalibin harma abbaa keenyaa san irratti hin kutee akkasin qoba qabaadhaa jee akkas keessaa baata jaattu. Akkas ulamaa tokko tokko ka dogoggorullee biyya keenyallee namni xiqqoo qara'ellee ni jira warra dogoggoraa hedduu arginaa oduullee haa ta'u miidiyaa irrattillee haa ta'u hin dogoggorina Oromoon takka karama tokko deema waan feetanillee argattan duuti nafseen lubbuun takkama duuti malee laman duutu. Kanaafuu warri biyya kaa'intan biyya gantan Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam ayatul munaafiqi salaasa. إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا اؤتمن كان وسدين كان لا يو ودبته هنكجبا يو وعدي بك كانت ولد هنا جل أني أتشن نفو يو أمانة ويبركات أنا مو وما نبرن كين نجر وأنا كانت تجري قرتني نمن أمته في جنة ربي نراجع فتا أما اللي رسول صلى الله عليه وسلم من نصر باطلا وهو يعلمه حال بيكون نمن يكون قرتي نمر أراجر جاري في سخط الله جبل سربي كيس جرا حتى يدع ما قال وان جد سنگت إرادة بإرادة توبته هن جدا مكرامة لبده جد وان سيو إرادة برب ساديسا يو كان مو حال ونسون أرتاته يو إردت ده ظالم خجر جاروتاته وياك يا ما ربي نقتل قال حسن البصري أما قرتي ور ندوب بدو ور شيخو تقرتي لالشسا نم دين أبدا نما كرامة لدم كدعوة وتن كجورس إسني موت العالم موت العالم شيء طويل كديو أساسا تأجيسن قتني نم نكوان برالي دبن يو دبت مال جدا موتما كنا من في نما فتنا نما أجيسنا نما فنسنا نما مراول كتاس عدلين بلشة جد مالي وان برا همين ويتون قبو نما سديتين تروفني هذا منا وجه منا كيسة دائما جاء سجلي وجين إذا رفرفني على الرتق يسني جسمي مرة ترترسني أكسي أجلس عالم قداسا قتني يو عالم قدان أكن إسني رادو كمان دوران كرا دبرتي إيجاسي دوغوران اللي كرا بد سندبي سكون سيف اللي كران كانوا ما سندبي فينا ما إرا سندبي فينا نم نكون قام كيتي متي عالم كيتي متي نم نكون قرتني نم عالم ما ليه طلع بلا بلان وليه جلا وفد أنا كم تا نم بردو بردون ديم بلان وليه جلا فونان كلت بدا نم عالم للراديم ولا أكس عالم إفا أمتها تقرتني كان فوق قال حسن البصري رحمه الله رحمه الله ما جد حسن البصري قرتني يعرف أهل الخير علامات كثيرة جد علامة هدون بيكم جد ور قرتني رقاد بتا يعرف لأهل الخير علامته ور خير تملته بريد الجرج ما لجنة صدق الحديث وأداء الأمانة ورحمة الضعفاء قرت وقلة الفخر والخيلاء ورحمة الضعفاء وبذل المعروف وحسن الخلق جد جمال شيخ الله كان جاي قرت ور خيري ملت ور خيري صدق الحديث وقادوا بتشو رفقاتني ددين قرتني كذبي ددين قرتني قاد فعلان وأداء الأمانة أمانة لكن فعلان مو خائنة وصلة الأرحام أنا كان متأنفدو أنا كان أجيسين قديدين ددين فعلان إسا موتو قتيلة رحمه في كتب قرتي نما نكوتي Nama rahima kute rabbiin isa kuta. Nama rahima sufe rabbiin hin sufa jechuun jira hadiisatti sallallahu alaihi wasallam. Qata'ahu Allah. Rahimni gartee arshitti rarraate nama ma wasalani wasalahu Allahu man qata'ani qata'ahu Allahu jette gartanii. Kanaa jechi isin marti rahima keessan gantanii haadha abbaa keessan gantanii eessummaa durbii keessan gantanii biyya teessan guutuu Oromiyaa gantanii nafxanyaa jala dachaatanii sobamtanii mallaqa kiisii kaattanii nyaata gaarii nyaattanii xibsiif zignii nyaattanii ummata keenyarratti caffartan kun ganaa nadaamaa deemtan ganaa salphachuu deemtan ganaa kasaaruu deemtan. أيما لحم نبتت بحرام فالنار أولى بها جرى. أولى أولى به جرى قرتني نيا إبدت إرهق أجرى قرتي كان نيا شو إرهق قرتي. قامني توكو تغرتي حرامين بقلت. بقلت. إبدي سيتون إبدي إبدي سي بلبلتون رسول الله صلى الله عليه وسلم وني سبته جرى رسول الله. سبته جرى. نعم. كان أفو قرتني قاسي أمو قرتني مال جان قرتني نمني حرام عن قدته فجوزية جرى بالحرام فأنا يستجاب له جرى. كان إنجي أمي قرتي حديثنا إيه ردوب جرى. Namni kanaan dheengi'amee waan haramaa kana nyaatee ijoollee kanaan guddisu ka mana ofii kanaan guddisu ka golgaa ofii garaa kan itti baasee garaa dhiibu waan abbaa tokkootiin jahannamii qophaa'e jechuudha namni kun jahannamitti isa nyaata gartee inni jahannamii seenuuf du'uma eeggata jechuudha. Kanaaf Hasan al-Basriin akkana nu dhaame kanaaf jecha gartee uummata keessan qusadha haawwatii keessan qudhadha abbootii teessan qusadha namallee walitti hin oofina namallee waliin nyaachisina. Gartee abbaan irree ka ammaa isinis warri amma gartanii biltiqinnaa taatanii ummata Oromoo irra dalaydan yeroo dheereffataaf nama yoonni wali buuse kutaan amantiiwwan wali buusanii fi yeroo dheereffachuuf. Kun faashinni isaa dabree jira. Kun faashinni dabree jira. Ijoolleen keessattuu. Waan haaree nuu fida waan nuti hin beekne. Waan hin beekne hin fidina. Kanaaf jecha gartanii uummanni Oromoo alaamaan bilisummaa dhiyaattee jirti. Hafuurri urgaa'ee jira. Nullee warra ala jiru gartanii warra biyya alaa jirru hagumna teennaatiin miidiyaa adda addaatitti baanee hiriira baanee kutaa 50 Ameerikaa keessatti Awurooppaa fi Ameerikaa Kanaadaa fi Austraaliyaa keessatti warra Austraaliyaa hangarre warra Robbilaana caaluu gartee akkanatti mirmirseeti samaa keessatti isin waliin jira isin gargaaruu jirra. Qarqaarsi gartee akka obboleessi kiyyaa Sheek Abduu Sabur jedhan dhaabatee jira 1,130,000 Ameerikaan dhaabdee jirti. Amma teessifni mana isin qabate akkam taatan isinuu waan isin kafalan hin qabdan yoo uummata irraa nyaadha jedhaniitu amma akka dhagayetti bakka garii fa'aatti oluma seenanii militariin yookaan wotaaddarri nyaatee too baay'ee jedhan gartee utuu hin kafalle. Waan akkanaatu jira kun beelatu bu'aa jira kana uf qusadha uummata keenya miidhina namni nama miidhe hin miidhama rabbiin jazaan gatu rabbii nama zullime hin dhiisu. إن الله لا يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته ربي قطروك النافي مجرمتك ظالمتك قطروك النافي غافة أتي إسقبه قبا بدو إسقبه كان أبجدش أك فرعون قبل سنفأت آخر فرعون أخذ ربك إيه وإذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد جدا ربي جندتك يوك أبي قرتها لسنم ظلم تجرتون أبا بدو هركان فتا فن ربي نمك سبحانه وتعالى فرعون لا لا أنا ربكم الأعلى جد أنا ربي قدا أنا مليه هنجر جد آخر ربي مال ورقرته بشان تنياته بشان سن اللي فقس قرته آية ربي ملته وهي قرسي صوفي أكنه هي قدوم جلا فورانيتين قرته أكست إن اللي يكون آخر ركسته وري نمز اللي شفت توكو كنجة هنجرو كنافو على طرف ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشكت فيه القلوب والأبصار كناف ربيني وفي إجدنا وقدع يو نما رأيتن يو إرجمتن يو كينا ما رأيتن نما ميدنا رحمة ودوب الرديبيع يو كغرسة كانت إنها جدع إيه نما هن جديدنا يو جديد هذا عادت يو نما جديد بلتي تعادت يو نما جديد جارتي تسيادت yoo jaartii ta'e dhufee namni gudeeda jaalatta haadha ta'e yoo namni gudeeda jaalatta obboleettii ta'e namni yoo gudeeda waan ofii jibbitu tokko maa namaan jaalattan rabbiin isin hin dhiisu rabbiin isin azaba wanni ani isin dhaamu kana namallee kutaanillee walitti hin buusina ummanni kutaan Oromiyyaa 11 abbaalleen tokko haatillee tokko akka Hacaaluun jedhe gartee yaa ilmaan isin cuftu haadhoo kooti jedhe gartee kutaa mara laakka'ee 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 Isin haadhoo kooti jedhe haadha tiyyaati jedhe isin cufte keessanuu. Inni Hacaaluun hin du'e malee qaama isaatti du'e malee seenaan isaa hin duune. Seenaa isaa nu keessa jira. Oromiyaa keessa jira kutaa 11 dhiiraa fi dubartii keessatti katabamee mataa keessa nu jira. Ka Jawaarillee Jawaar nagafetanillee hiitanillee jecha tokkochatu waan isin walitti qabdanii bira teettan sabni jecha tokkotu ka Jawaar tokkochatu isiniif ga'a. Maal isin jedhe yoo qaama gartee itti iyyatan jira jedhe gartanii maal jennaan waan jaajin asii jedhu poolisiin akseptii hin godhu hin dhugoomsu waan poolisiin jedhu jaajin waluun dhageettan jedhe gartanii nama 4 kiiloo isin galche nama guddaa akkanaa nama addunyaan beeytu sila alhamdulillah ka galataati sila jettanii ka galatoonfattanii deebitanii waan akkanaatitti gartanii isa sanu balaaleffattan deebitanii namni jedhan nama namaan deemu fuula keessa nyaata jedhan ballaan namaa gartee gada'anaan namaa nama isaan deemu ija keessa nyaata deebi'anii jedhan akkasani galata sana ammoo kufritti deebiftanii galata sana ammootu hammeennatti deebiftanii kanaafuu warri alaa miidiyaa irraa waa dubbattanis uf laalaa waa haasaa obboleeyyan kiyya nasihaa isinii godhaa warri miidiyaa irra jirtan warri biyya keessa haa ta'u biyya alaa haa ta'u wama argitan hin hafarsinaa wama argitanillee hin dubbatina waan dhugaa ta'e tokko dubbachuun bareeda waan dharaa tokko ittiin makina uf hin giddina guyyaa qiyaamaa gartanii namni uf giddee kijibe beeyna shaciiratayni gartee jidduu gartee firee lamaa fida walit sufa walitti suuf firee lamaa kan jiru walit sufa jecha jira gartanii gana kanaaf jecha itti uf hin giddina kijiba waan hin taane hin kijibina ammallee dhara fiitanii ibalu ibalu kutaan kun bahe kutaan kun hin baane jettanii keessattuu sabni Oromoo itti gaafatummaa biyyummaa isintu qabaa hin kijibina diinni boruu taraa boruu kufaa wayyaanee eenyutu hin kufte jedhe odoo guyyaa tokko dhukaasan dhukaasin taankii Jawaari tokkochaan Maqaletti hin galle taankii Jawaaritti Abiyyii fi warri isa jalaallee 4 kiiloo kompiitaraan galchee bara kompiitaraan galche Taankii isaanii kompiitaruma tokkoon dhaamsee bara. Gaaf kaan fidee biyyatti hin kennine gaafa Lammaa Magarsaatti kenne. Taankii kiyya ho'an jenne OMN ija uummataa gurra uummataa ka 4 kiiloo gartee uummata amma zaalima biyya fixu ol galche eenyu Jawaarii OMN. OMN tokkicha biyya keessa jiru addunyaa biyya keessa itti duultan miidiyaa meeqatu jiru biyya keessa ka uummata keenya lafa kakaase ka uummata keenya ammoo seenaa Oromoo ka dagate mara yaadachiise OMN. OMN sila OMN qubee sadiin kana sila maal goota sa'aatii farra maxxanfattanii kinaateeraa fa'a laphee keessa sila bulattanii boraafattanii bultanii sila malee ofirraan balaaleffattanii bar waan inni isinii godhe odoo beeytanii waan OMN qubee sadiin tana katabadha jedhan warri kitaaba qaraasiftaniillee kitaaba keessa kaa'adha. Warri gartee dubartiillee kallachatti asitti godhadha jechuun gabbaraa wanni kun jechaa odoo hin taane jaalalarra wanni ifatti nu baase waan kana wanni qabsoo diddaa gabrummaa wallaala jala gara beekumsaa nu harkise waan kana namni waa qara'u malee waa dubbisu malee ijaan banatu bal'aa yoomumaa ballama akkuma arannu jette man jadda wajada waman daqqal baaba walaaja jette man jadda namni jabaateeti irree godhate wajada hin argata waan sani waman daqqal walaja waman daqqal baaba namni balbala kana dhadha'e hin seena namni keessa jiru jalaa bana akka sani yoo ofirra rafte oo deebite hirriba raftee ganama nyaattee gaduma deebite golgammaan bichaa sirra taree waan gartee sabni itti jiru waan addunyaan itti jirtu quban qabdu jechuudha. Ballaan balla ballaan 1000 illee wal ga'e homaa buusuu hin danda'u. Rabbi sirraa saaqu. Baarakallahu fiikum jazaakumullahu khayral jazaa'i. Sheekh Naasiriin gartee ni galatoonfannaa har'a asirra nu dhiyeesse waan akkanaa waan uummata keenyaa kana dubbadhaa nuun jechuu kanaafi maasha Allahu ishaa'ii booda salaanee kun obboleessa kiyya Sheekh Abdusaburii wajjin waan kana nu dubbisee itti gammannee isin warri nu dhageeffattanillee baarakallahu fiikum. Maaltu isin dhaggeeffama gaamma ati obboleessa kee kan Harargee ati kan Arsii kan ol bira teessanii gisee ol mari'attan dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti maaltu isin dhaggeeffama sheekoo? Maasha Allah gammachuu guddatti akka nama tokkootitti Ustaaz Naasiris Ustaaza kiyya imaama keenya Sheekh Abdusabuuris obboleessa kiyya anis warra waliin nyaannu warra waliin dhunnu mana Rabbi keessa waliin salaannu Ammallee amantii takka qabnaa, sabummaa qabnaa, biyya tokko an Harargee dhaquu gammadee jiraadha. Isaanis Arsii dhufan gammadanii jiraatanii akka qaama tokkootitti gammachuu hagan hin jennetti nutti dhagaamee gaafa bilisummaa argannee bilisummaa hafuurri nu dha'e gallee wal bira mana ijaaranna. Hamileen keenya kana gartanii inshaallah akkuma Rabbi ollaa nu godhe biyyatti illee ollaa ta'uu fi hawwii qabna jechuudha. Haashaaf sabri isinoo maal jettan duuba? Inshaallah nuti asitti maskiinni kun maskiita Oromoo jaama. Nuti Oromootti wal beekna malee As gargale. Maqaa Harargummaan lafa, Arsummaan lafa, nu nafni keenya Oromummaadha. Oromummaan nafa akkuma jaalsan maskiita Oromooti nuti obboleeyyanii uummatuma tokko. Akkamma akkasitti if agarru takka akkasitti amma nuti nama kutaa adda addaatti akkasitti if agarru jecha. Namni biyyatti yoo magaalaa Finfinneetti Adaamatti waliin dhufe kun ati eessarraa dhufte jedhanii wal gaggaafatan. Asitti immoo nu namuma tokko taanee jiraanna. Kuni waan diinni haasa'u kanaaf gurra kan nuun qabnu. Dhaamsi takkittiin hin qabu warra ijoollee waan gandummaa kana agartee wal afeeraa jirtu bilchiqinnaa tanaaf. Namni badaan badaa. Namni gaariin gaarii. Badaan ganda hunda keessa jira. Gaariin bakka iyyuu jira. Gaarii keenyaa fi badaa keenya nuti akka kutaa kanaatti wal maxxanfannaa jechuun sirrii miti. Sirrii miti san. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعملون. Guyyaa qiyaamaa zaalima wajjin kaata jecha waggaa isaa wajjin irra gargaarte warri isa gargaaran kun احشروا الذين ظلموا warra zulmii dalagees kaasaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kophatti Warra nama miidhe kana. Kophatti baasaa jedhe وأزواجهم jechuun warra isaan gargaares waacawaana Qindii isaaniitis. Warra isaan gargaare hunda waliin oofaa jedhan. Gargaaruun kun warri usuus ni gargaara kan gartee akka waa takka keessa jirretti namni keessaa sagaleen isaa dhageemtu namni hedduu namni beeku namni falaawara hedduu qabu ka waan kana qadiyyaa kana ittiin buune dhimma kana irraa buusu gargaarutti jira jecha. Maaliif callisuun jaalachuudha waan takka itti callisuun akkuma Nabiin sallallahu alaihi wasallam jeessan intala dubraa yoo gaafattan yoo ustee jaalatte jeessan itti callisuun jaalachuudha jecha. Saniif obboleeyyan keenya du'aanni ulamaa'oowwan warri sagalee qabdan warri waa jechuu dandeessan du'a uummata keenyaa. Saboo sheekha aslummaan amantii keenyaatu dhiifama. Yaani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wannummaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra caalaa uummataa nuun je'eef. Maaliif irra caalaa uummataa tuutaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota hunda ergatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra caalaa wanni jedha maaliif nuun jedhe Rabbiin وتأمرون الناس سببان إشيتو جاء ربي تلتت ولا يجو وتنهون عن المنكر وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله يا ربي لا سنو درد درسي سني في نموني توكو توكو جتشي سوشيال ميديا ردي موان تك تك قباني ردي ولا تنقول نمو هركا قبل تلفونه سوشيال ميديا هركا قبل قرو نمني قريب دبين ساق أفتي لكوان سري تاتي inni qofti lakkaawwan hayyuu tahee fikiraa fikiraan deebisuu ni dandeenya. Nama hundaafuu bira hoomaatu jira. Fikiraas ulamaa islaamaatis warroota gurguddaa kitaabban warra gartee waa'ee tawraa katabanis haa ta'u warra fincila uummataa irraa waa dubbatanis haa ta'u akka Sheekh Hasan Nadawii fa'a Abul Alaa Al-Mawduudii fa'a Sheekh Muhammad Abdoo fa'a Rashiid Ridaa fa'a akkasumatti immoo Sheekh Hasan Ulbannaa fa'a Yusuf Al-Qardaawii fa'a Sheekh Ali Sallabii fa'a uummata hangana hin jaabne kanarra addunyaarra jiranii fi warreen dur dhumanillee kitaaba isaanii irraa illee waan gartee dubbisne numa qabna. Akkamitti gartee yaadni islaamaa kun karam irraa karam deema seenaas waan irraa dubbisne numa jira garuu gabbaanee namuu dubbachuunis sharxii miti. Dubbii ruduuda walirratti godhuunis barbaachisaa miti. Yeroo tokko tokko garuu namoonni haga tokko fikiraa qaban fikiraa isaanii saniin uummata keenya irratti yaada maruudhaaf yaaluun kuni gonkumaa fudhataman qabu jecha. Yeroo isaatti eeggannaa naamusaas qabnaa yeroo hunda gabbaanee waan hin barbaachifne dubbachuu hin barbaannu akkasitti yaada fuudhanii gamas marsanii akka siyaasaatiin wal qabsiisanii bifa biraatti haasawa gaafataman jijjiiruun fudhataman qabu. Maaliif zulmiin zulmiidha je'amee dura dhaabbachuun siyaasaa takka deeggaruu paartii san keessa jiraachuu hin barbaachisu. Paartii san keessa. Yeroo namni du'u naamusuma kamiinuu madaaltee Addunyuma kamirrattuu amantuma kam keessaahuu namni haa du'u namni jiru hin jiru. Namni kun baga du'e namni jiru hin jiru. Saniif uummanni dhumaa jiru kun dhumti uummata kanaa dhaabbachuu qabaan humaanitiidha kun. Ilma namaa ta'uu qoftiin ni ga'a amantii qabaachuu dhaabeti. Keessaahuu namni daawaa tana godhu akkasitti yoo inni callisu ta'e kun gartee gargaara jennaan jecha. Callisee gaafa gabbee dubbatu garuu immoo waan jaanibii gariin ammaas maaltu jira waan sanirraa waan uummanni kun keessa jiru kana waan irraanfachiisu. Madaa uummata kanaa waan gartee akka waan hin jirreetti ilaalu dubbata jecha. Miidiyaan tokko tokko fakkeenyaaf miidiyaa uummata keenya irraa maallaqa guurratu kan uummata kanarraa dhalate kan uummata kana keessa jiraatu santu waa'ee Bangalaadishii fi waa'ee Afgaanistaanii fi waa'ee maalii maxxansa jecha. Guyyumaarraa kana yoo fudhattan fakkeenyaaf. Mi'a kun ammoo maal jechuu isaati? Guyyaa rakkoo uummanni keenya keessa jiru kana odoo akkuu akka waan hin agarreetti akka waan hin dhageenyetti gabbaheetuun dubbatu jecha. Gaafa namni inni fedhu tuqame qofa gatu taalee waa'ee namicha sanii difeensi godhu. Akka waan bar islaamni Oromiyaa jiru. Islaamummaa hin qabnetti. Akka waan namni humaanitiin ilmi namaa kan Oromoodhaa namummaa hin qabnetti. Rabbiin duba sheekha islaama qofaaf dubbadhaa nuun jennuti. Gaafa Hacaaluun du'e callisanii gaafa Joorji Filooyid du'e fa'aa ooriyuu gaafa imaamni du'u qofa dubbachuun maamumni odoo dhumaa jiru odoo masgiidni gubachaa jiru odoo inni meeqa taatu odoo harkanuu sabiyyiin ilman dubartiidha kan gudeedamaa jiru rakkoon deemaa jiru kun odoo jiru akka nama laallanneetti ilaaluun kun dulmii saniif gargaarsa ta'udha. Ulamaan du'aanni warri sooshaal miidiyaadha kawaa jettan itti gaafatama qabdan rabbi duratti kana hin irraanfatinaa. Rabbiin itti isin gaafata jecha. Namarra gabbaatanii odoon hubanne, odoon agarre, odoon dhageenye waan keessan beeknetti namarra ittiin duulinaa. Muctaqadaada ilma namaas niyyaa tana keessa seentanii murtii namarra ittiin godhinaa. Maali? Nama wanni amantii islaamaa keessatti gartee fudhatamu niyyaa isaatiif maal jedha? Fakkeenyaaf wantoota xixiqqoo wantoota dogoggora xixiqqaa yoo argamellee argamu fa'aa guddisanii takfiima godhanii gamaa gamanaatti waleeffatanii waan fakkaatu hojjetanii hin fakkaanne hawaasaan jeequu bifa sanitti ol kaasanii kunillee gartee waan hin barbaachisne jecha. Keessa ofiitti namni akkatti wal gorfatus qaba. Haalli naamusaa akkatti deemamus ni jira. Waa hedduu gabbaanee hin jennu obboleeyyan kiyya wanni dabarte dabarte rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuti gartee uummata caalaa uummataa nu godhee miti. Waan dabre sanfirraa dhiifnee haala qabatamaa keessa jiru wajjin odoo nama jibbuudhaaf hin ta'in odoo namarra duuluudhaaf hin ta'in odoo wal balaaleffachuudhaaf hin ta'in dhimma keenya waliinii rakkoo teenya waliinii irratti xiyyeeffannee waan sheexaanni amma dura nu dagallee irraa deebinee wal jaalalaan kun gartee namoota du'aata islaamaatii fi nama akkanaatiif hin dhaamaa jira jecha Oromoo hunda waliigalaatii miti. Akkasitti tankarfachuu qabna. Manni Oromoo garuu harka wal qabatee dhimma keenya bilisummaa teenya bakka hin ga'uun barbaachisaadhaan ja'a. Halkan gara citee jira. Asuma irratti gartee wanni itti da'uu barbaadu yoo jiraate gandaan namni badaan gandaa yookaan gaariin ganda kiyyaatiif badaan ganda kiyyaatis kiyya jechuun asabiyyaa jechuun sanidha. Namni gariin amma asabiyyuma tana haasawaa oolan. Akka waan maqaa Oromoo dha'uun faana asabiyyaa taateetti dubbatan. Akka waan sabni Oromoo guddaan kun faan gosa ta'etti dubbatan. Yoo gosa ta'ee gosa yoo dubbatee asumaan qabu bar namni. Jaahilummaa gurguddoo bakka san jira jecha. Namni tokko gosuma maqaa dha'ee jechuudhaaf da'uu haa fayyinni haa mundinnatun faa hajuu jira. Waanuma gosa maqaa dha'e gosa santu ajoo jechuudha moo. Uumama uummata saniitu ajaawaadha kan naan galle. Siigalee uummanni kun abalu jechaan gosti sun gosa abaluuti jechaan maaliif duba kitaabni fi ulamaan islaamaa dilli waa barreessu kun hundi gosatti hirkata. Fulaanunil fulaanii, fulaanunil fulaanii, fulaanunil kaza. Masjid bani wanni jiraami. Hundi maqaa gosaatiin yaamamaa jecha. Kuni gosummaan egaa. Imaam Bukhaariin. Awsii fi Khazraj ta'uun gosummaan. Baabu masjid banii maal jee fidaa bara. Gosa ta'uun ni miti kan mumtinnaa ta'e yaa jira keenya mee dammaqaa kottaa. Wanni mumtinnaa ta'e maalidha ammasitti Awsii fi Khazraj yeroo nabi biratti gartee waan tokko tokko walirratti aaranii walitti waa jedhan sani kan nabiin nagaa Abiraam irratti haa jiraatu. Adawaa jaahiliyyatin saboo akka duritti walirratti maqaa gosaatiin walitti dhaadattanii itti wal kakaaftanii waan abayna zuhurikum odoo namni nu gidduu jiruu jedhee dhorkee dacuuhaa fainnahaa muntinnatun jedhe. Gosaan walitti dhaadatanii walitti ka'anii wal dha'uudha. Sigalee maqaa wanni sanuu maalirra ka'e beektaa? Nama kiyya anaatu waan godhata malee nama kiyya irraa dubbachuu hin dandeessuudha. Hawaasa taanii kan namni san munaafiqa ta'eetu jiru jecha. Sigalee san irratti gartee dubbiin akkanaa sun dhufte jecha. Birhaanee Guutaa hallelujaa ameen jetti dhaamsanii qabdaa fi Birhaanee Guutaatiif. Namni hundinuu gartee waan itti amanuun. Mee akkamii yaamta gara Islaamummaa sheekh? Mina afeeri mee isii tana. Birhaanee Guutaa ameen jetti. Da'awaan keetii eefe jira. Mee naa yaami mee. Inshallah tanaan fixadha dura waan inni jiru. Akkasitti duba nama ganda keetii tokko yoo deebi'e ati badaan kiyyaas nama kiyya. Gaariin kiyyaas kiyya kanaan dura fidhee ta'etu taate asabiyyaadha jechuun tanaa jaan uummanni Islaamaa. Oolaman akkas jaan asabiyyaa. Akkas fassaran jechuudha. Asabiyyaa jechuudhaaf daawwattoota keenyaaf nama afaan Arabaan beekneef ittiin. Asabiyyaadha jechuun maxxantummaa jaaniin. Maxxantummaa jechuun nama gartee gosatti gosa wanne waan gosaati irratti maxxanu jecha yookaan gandummaa yookaan amantii yookaan waanuma feete jecha. Yooniin badaan amantii kiyyaa tokko gaarii amantii biraatirra gartee laalammaa mujrimni ni jira fakkeenyaaf. Nama shahaadaa xiyya qabatu nama amantii xiyya qabu ta'ee yoo mujrima nama badii qabu yoo nama nama ajjeese kana dhiise lakki kun islaamaa jee gaarii biraa kana maa homtuu hine saniitu badii qaba yoo hin jee dubbiin tun ni taati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waaqiimu shahaadata lillaahi nuun jaa wa aqsituu jaa haqa dubbadhaa waan walqixxummaa dubbadhaa inna allaha yaamuru bilcadli wal ihsaan haqa dubbachuutti haqa dalaguutti كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين بكبرات الله أو الأقربين أنا خيسن سنة أنتم سنة هند إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا إيه؟ يا إن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون إيه إيه دوب ربي سبحانه وتعالى آياته الدوغي ستي إيه أكنوا دي حق عداب بنو أكا حق أخنا الرادبون أمنتين gandummaan gosummaan naannummaan sin jallifne quraanni bakka hedduutti deddeebi'e. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. نعم duuba gaa akkas nu barsiifte amantiin Islaamaa. Hatta yoo jibbaa Jawaar illee qabaatan. Dubbiin Oromoo dubbii Jawaarii miti. Nuti uummata dhumaa jirudha kan dubbachaa jirru. Akkas. Saniifi ija kanaan laaluutu barbaachisa. Jawaaris rogoo tokko osoo ta'u Jawaar wanni inni hidhameef wanni dubbachaa jiruuf zulmiin haa dhaabbattuuf. Laal isaantu Jawaaritti galcha waa hunda sanada deebisee. Dura yoo Jawaar hidhamee hidhaa keessaa eegaa harkaa qaban namni deebi'ee Shaashamanneetti Awwadaayitti Wallaggatti dhumuu maaliif dhumaa jira? Jawaar gaafa ala jirus dhumaatiin hin dhaabbanne gaafa Jawaar hidhamee hidhaa keessa jirus dhumaatiin hin dhaabbanne jecha. Kana Jawaar hojii sanada walii galchuun riwaayaa isaaniiti malee nuti akkasitti hin laallu jecha. Kun isaan adeemsi isaan qaban Oromoo irraa ijaa qabaachuu isaanii Oromoo irraa balleessuudhaaf deemuu isaaniiti nu barsiisa jechaadha. Akkas egaa nuti egaa obboleen kiyya egaa halkan isni deemaa zaan isni dheeraattee akkasitti asirra gabaabsinaa. Obboleettiin ejjetaa asirraa gartee amiin jettee. Birhaanee Guutaa. Akkasi inshaallah gartee. Dhihaadhu jennaan. Dhihaadhu Birhaana gartee. Mana kee dhuftee. Maqaan keetuu bareedaadha. Maqaan keetuu ifaa. Ifa kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala si agarsiisu jennaani. Waan Rabbi jaalatu Rabbi jaan. Uummata keenya hundaafuu warra amantii biraa qaban, warra waaqeffataa keessa jiran, warra gartee amantaa Ortodoksii keessa, Protestaantii keessa, Islaamaa keessa jiran hunda rakkoo har'aa kana waliin keessa jirra jechaadha. Rakkoo har'a keessa jiru kana hunda wajjin harka wal qabannee waliin Faleessaa Solomoon turre. Keessaan waliin turre akka ololli diinaa karaa karaadhaan deemu kanaan Islaamaan maal isin godhu deema kanaan maal isin godhu deema jedhu san akka gartee hin deemnellee fashalsiisanii jirtan warra amantii hunda keessa jirtan mirkaneessitanii jirtan garuu kanuma dhaabna deebisnee kanumatti jabaachuu qabnaa jennaa kanumatti waliin jabaannee Oromiyaa teenya bilisoomsine gaafa san namu bilisummaadhaan amantii isaa isa fedhe san gaggeeffachuu qaba jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii teenya keessatti aqiidaatti nama hin dirqine dirqama amantii tana fudhadhu ja'amee hin dhufne amantiin Islaamaa akkasitti. Laa ikraaha biddiin. Diin keenya keessa dirqamne hin jiru jecha. Diina yoo sii ta'e fudhattee yoo siin taane ofirraa dhiibi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo namni tokko si dhufe namni kaafiraa tokko si dhufe quraana kana laalee tumaan dhiise suuraa baraatu keessa dubbate. Laaleetumaan dhiise yoo siin jee fa'ajirhu hattaa yasma'a kalaam Allahi thumma ablighuhu ma'mana. Dhagahee adda baafatee qara'ee dubbisee baree hanga inni dubbisutti ji'i gaafa boodaa naan taane inni deema yoo jees karaa nagayaa kan dhiif jeen. Amantiin teenya amantii habalee dhuftee miti. Tadirqamaan nama amansiiftuu miti. Lapheen isaa onneen isaa itti amantee yoo jaalatee malee jechuun dandeessu. Abadan fudhachuu hin danda'u. Sheeyisaa hoo jiraatee sodaa namaatiif yoo an amane jee sheeyisisaa hin amanin akkuma kuffaara akkuma nama gartee amantii sanitti hin amanin ilaalameet gaafa qiyaamaa innal munaafiqiina fi dalki asfali minan naari seena malee amantii waan as keessa amanani malee waan dirqamaan nama godhanii miti. Namu waan fedhatti amanuun mirga jecha. Guututti kana daa'ira baanee dubbanna. Mirga waan fedhe amanuu danda'a. Ammoo waan irratti amanu san abbaatu filataa. Filannaan abbaarra jira jechaadha. Kuni rakkoo Oromoo hedduutti hin ta'u jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا داوتوتا خنيا ساعتين تون أمنو براس أكيد امتجرتي سأنتم سامي كسيت الله نبرا ما سأنتم الكنيرة سأخذ في 11:18 PM جا شيخ عبد الله نيس شيخ عبد الصبوريس قاعد لبني أما إسانيس قال لك سنتي إسنيس قال لك سنة يرون دمتجرتي شيخ عبد الله وهيتو أنا خيسة جراتي نر إفران بوك إسور بعد جا مي قرش عبد الله سنديبسا أنا تو كونا بريسا جرا حسن إداو بلا شيخ عبد الله بربادني قرا كيساتين إسني ديبسا إن شاء الله. أسمرت بليسك يا شيخ عبد الصبور دبتني وما لما بيتشا دبتا توقف متكينك أورميا كيسا أورمو جدي لفوفيتي جدي وريقامي ولما الرجال قبي دبرتوت الرجال قبي وري ورابس نياتي وري اللاتي نياتي اللي وري جنة ربي سنعقول سنجنا ماتي كيسا نشوف غرتي كواقفة الرادوئي كإسلام الرادوئي كأموتو كريستان الرادوئي إلمان أورمو شوفها هاوان وكأبوت ربين أفس إسنها كنو إسنجر آقدان قدا بلسم ماتي سينا يوم دقت ورد بسن كلمتا كما أبليسك يجدن دين الرا كراهدون فاجرة مسجد قبانيتين ورا كريستانات واقفة قبجراني چرچي قبانيتي ورا إسلامات قبجراني أكست برجاج السنين ما كينا توكو توكو أكن دوغو غوريكون أكن أرقمني كان إسني غرتي جبيسا Eegas Harargee ta'uun, Wallagga ta'uun, Arsii ta'uun, Boorana ta'uun, Jimma ta'uun rakkoon qabu. Rabbi dubbate Qur'aana keessatti. Yaa ayyuhannaasu innaa khalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuba wa qabaa'ila lita'arafu jedha. Rabbiin gartanii isinii kana isin uumne jedha. Dhiiraaf dubartiillee uumne, gosallee isinii uumne, balbalallee isinii uumne. ليتعارفوا أقوى البيت ليتعارفوا ولم يقل ليتفاخروا يوم أفرادوا في وسطية تنجعل يو كرفتات الرحمن سنة شريعة ربك الأورج سنة ليتعارفوا ناصر حمزة ورم ورمت نانو هرر شيخ عبد الصبير قلت إيه سيسان ورمو نانو هرر أنا اللي عبد الله إبراهيم نانو أرسيتو كل ركنا نقابو naannoo uumama rabbiiti waan rabbiin nuun uume nu amma walitti deebinee kutaa 11 Oromiyaa humna takka utubaa tokko jechuudha. Amma utubaan mana keessatti yoo dhaabatu manni ijaarri hedduu utubaan tokkochatu keessa dhaabata. Oromiyaan kutaan 11 utubaa tokko isa kana mana kana muluu qabee dhaabatan jechuudha. Akkasanii kanaafuu haa jabaannu rabbiin nu haa gargaaru gartee nu ammoo amantii fi kutaa fi waan hin gargar hin baanu. Rabbiin nu haa jabeessu uummata keenya ka dogoggorellee dogoggorarraa yoo rabbi kayrii isaanii yaade kayrii isaanii fedhe uummata keenya ka diina jala fiigu kanallee rabbi nu haa deebisu. Rabbi keenya itti kadhannaa dubartii haa ta'u dhiira haa ta'u garaa waan nama goone hin qabu nama hin goone hin qabu namni hima bitama hima sobama garuu sobamellee nyaatellee yeroo hedduu bubbulellee ufaa beeku amma majooritii karaa uummanni itti deemaa jiru uummanni kun maal barbaada bilisummaa barbaada. Abbaa biyyummaa barbaada abbaa gartee ufii bulcha bara meeqa waggaa 150 tumame dhiitame jalaa baya jedhee kanatti uummanni jira. Kanatti rabbi isaa isaa deebisu ka karaa badellee rabbi isaa dachaasu. Boonaan Oromoo dubbiin Sheekh Abdallaa mammaakni sun mee takka irra nuu deebi'aadha. Jaa mammaaka qileen Namichatu waan jedhe haadha manaa irraa fudhateeti. Qura'aana naa qaraasiftaaf ijoollee kootu na bira galii jennaan haadha manaa fudhatee bira galee gaaf kaan irraa fudhatee are haadha manaa. Abbaan haadha manaa kun achi deemee achi fagaatee itti lallabe namicha kanatti. Silaa danda'ee humnaan sirraan fudhu qileen karaa sittaa fakkaatu haga buututti. Dharti dhugaa sittaa fakkaatu haga duutu jedhee biraa lixe. Rabbiin akkas awwaatee fi kun amma nama zaalima maraa ta'a jechuu gartee kun amin zullume namni kun isa zullume zulmiin tun aammiidha nama uummata keenya miidhullee izaaktilee gartee dubbiin mammaa inni amma biyya bulchuu kanatti deemaa uummata nama keenya miidhuu kanarratti deemaa. Kanaafuu rabbiin walau ba'da hiinin yeroolleen haa fudhatamu yeroolleen haa dheeratu rabbiin nama mazluume tokko rabbiin hin birmataaf isaa awwaata rabbiin nu haa awwaatu ummati keenya karaa badellee rabbi asaa deebisu dhiira haa ta'uu dubartii haa ta'uu gurmuu teenna gaachana keenna nama dhirrachuun barbaannu gartanii nama karaa badellee rabbi nu haa deebisu itti kadhanna ka ammoo wallaalee karaa badee amma hedduun nama gartee nu keessa dhalatee nafxanyaa gartee ka haati amaaraa fa'a kan nu miidhu kana malee dhugamaan ilmi Oromoo haati Oromoo ta'e abbaan Oromoo ta'e Oromoo hin miidha jedhee itti nama nu'an. Ka makaa kana gartanii shootaraa kana kan nu fixaa jiru gartee isallee rabbiin nurra haa qabu. Sheekha du'aa nu godhaati khalaas ni godhamna. Barakallahu fiikum inshaallahu jazakumullahu khairan rabbiin gartee nasri rabbi nu haa fidu ummata keenya bilisummaa nu haa gammachiisu dhiiga keenya ummata keenya ka jigu rabbi nurra haa dhaabu rabbi nurra haa dhaabu hawwatii teenya ulamaa keenya ka du'u dhiiga isaanii rabbi haa tiisu rabbi haa tiisu zaalima rabbi bakkatti haa deebisu nasri gabaaba rabbi nu haa fidu warra bilisummaa argatee gammaduu rabbi nu haa taasisu rabbi nu haa taasisu warra Oromiyaa kutaa 11 alaabaa ofii mirmirfatee afaan ofiitiin baratee afaan ofiitiin dubbatee galu rabbi nu haa taasisu. Amiin. Yaa rabbi nu taasisi. Amiin. Yaa rabbi nu taasisi. Amiin. Yaa rabbi walii nu galchi. Amiin. Keessa ala yaa rabbi walii nu galchi. Amiin. Yaa rabbi walii nu galchi. Amiin. Afaan keenya afaan Qur'aanaa yaa rabbi taasisi. Amiin. Yaa rabbi taasisi. Amiin. Ummata Islaamaa, ummata waaqeffataa, ummata kiristaanaa waliin warra bilisummaa argatu yaa rabbi nu taasisi. Amiin. Yaa rabbi nu taasisi. Amiin. Diina keenya kan nu keessa deemee addaan nu haadhu yaa rabbi nurraa qabi. Amiin. Yaa rabbi nurraa qabi. Amiin. Ka ija deemee ija butu ija rabbi nurraa qabi. Amiin. Yaa rabbi nurraa qabi. Amiin. Ka aqlii teenaan deemee aqlii nu hatu yaa rabbi aqlii nurraa qabi. Amiin. Yaa rabbi nurraa qabi. Amiin. Ka sammuu nu hatu sammuu isaa yaa rabbi nurraa qabi. Amiin. Yeroo nama Oromoo soban dabarte rabbi nurraa haa qabu. Amiin. Rabbi nurraa haa qabu. Amiin. Ka ba'amasuu rabbi nurraa haa godhu. Amiin. Bilisummaa rabbi nu haa gammachiisu. Amiin. Keessa alaa rabbi nu haa gajeessu. Amiin. Allahumma rabbana aatina fi dunya hasana. Amiin. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله. آمين. محمد بن عبد الله. آمين. وعلى آله وأصحابه الأخيار. آمين. وسلم تسليما كثيرا. آمين. وبالله التوفيق. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. ما تو موتما هنا كربنا ناخذ تقولي إن شاء الله هني لقنا عموما نحن نقول أجروس فانغرتي موتما خنا خفسي لا من شكر ربي نقول ومين وخرج إن شاء الله. بسم الله الحمد لله إلى متوتر خنياس رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. يا ربي ورهي الأجر لا ترى لا في. آمين. يا ربي هدا سن كيسة تغرتي جنة بديف. آمين. هدا مون غرتي أبانا كرجل ميك آي دمه نبي يوسف الله نكست هدمه أبو هدا تنك نبي يوسف تغرتي موتومة تتكبر ربي هوا. آمين. أكن نبي يوسف تأجرا. آمين. من هدا ترى سري موتومة تورجبو. آمين. من هدا ترى غرا سري موتومة. آمين. هدا غرتي ظالمة غرا بلسمة. آمين. أبو غرتي هدم تودا سياسة ترى خرا غرتي بلسمة حقا. آمين الله آمين. أبو غرتي دو أجتشا ظالمة ترى خرا جنة. آمين. أبو غرتي مدا إسات ترى مدا هنا. اللهم آمين. مدا دمتا تبودي بلسمة. آمين. تبودي دمتا. آمين. تبودي غرتي بالعلنا. آمين. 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 اللهم آمين. آمين اللهم آمين. آمين. Akka Haaruunii fi qaamaanitti Amiin. Guyyaa gurraacha Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan haa agarsiisu. Amiin. Isaan keessatti ajaa'iba isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Amiin. Isaan keessatti ajaa'iba isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Amiin. Warra dallame kanaaf Rabbi gartee haluu haa ba'u. Amiin. Uummata miidhame kanaaf Rabbi haluu haa ba'u. Amiin Allah. Nuti jirru Rabbiin gartee nasrii isaanii nu haa agarsiisu. Allahumma amiin. Yaa Rabbi gartee ati ballama seentee fi ballama keessan ammatti yaa Rabbi nu agarsiisu. Allahumma amiin. Manni kun hedduu miskiina. Hedduu rakkataadha. Ya Allah. Dhufaa fi dabraan harka nurra baaseen. Ya Allah. Odoo gartee dhiini wayyaaneen nurraa nu dhangalaafteen qoorin. Ya Rabb. Lafeen isaan cabsiteen kabamin. Ya Allah. Aboon foon isaan gartee muran hin bakkatti hin deebiin. Amiin ya Kun Allah. boodaan dhufee akkasuma nu laallate. Aboo nurraa baate jennee si amanne. Akkuma Sheekh Abdallaan baanu karaan gartee qileesitti haa ta'u. Amiin. Aboo dhugaan dharasitti haa ta'u. Amiin. Aboo sammuun ta'e walitti haa laaqamu. Amiin. Akka Mallas Zeenaawi mataa qabeen rabbisee haa ta'u. Amiin. Ammas irraa haane. Amiin. Duraan wayii harka sirra qaqqabuu turre. Amiin. Duraan woomaa keessa hafe jenneeti. Amiin. Si holkoluu turre. Amma gartee eega dhiiganuu dhangalaafte humaan hafne. Siitu hidda san waan nu hedduu jiru san mure. Aboo hidda sii fi gartee waan ati abdattu jiru hunda rabbiin si haa. Allahumma Haani amiin. rabbii siin haa jedhu. Amiin. Jechiin rabbii siin haa jedhu. Amiin. Aboo gartee warra isa jala deemuu yoo rabbi ta'u barraa beeka rabbi haa ta'a. Amiin. Haa beeksisu. Amiin. Rabbi jalaa haa deebisu. Amiin. Rabbi karatti haa deebisu. Amiin. Lammoota waliin nu fixuu deema. Uummataa waliin nu fixuu deema. Allahumma Karaa amiin. inni deemu kana rabbi dhugaan godhin. Ya Allah ya Allah. Akka kenneef. Aboo yaqiina godhaa du'a ni qeebalamti. Biyya teenya Haa qeebalu rabbi isinii miti. Amiin. Biyya teenya biyya gartee uummanni hundi itti wal kabaju rabbi. Amiin ya Allah. Biyya kuufaa rabbi nu haa godhu. Amiin. Biyya nagaa rabbi nu haa godhu. Amiin. Aboo biyya gartee akka Najjaashiidhaa mootii akka Najjaashii rabbi nu haa fidu. Amiin. Biyya amantiin hundi keessa kabajamtu rabbi nu haa godhu. Amiin. Biyya addunyaarraa yeroo duraatiif amantiin Islaamaa fi Kiristaanaa itti wal cinaa kabajaan jaalalaan itti bulte itti kabajamteedha. Kabajaa Amiin. akkasii rabbi nu haa deebisu. Allahumma Mootii amiin. akkas beeku rabbi nu haa fidu. Amiin. Mootii haqa uummata hunda wal qixa laalu rabbi. Allahumma amiin. Aboo nuti nama Oromoo gubbaa godhee uummata biraa ol qabee gad qabu hin feenu. Uummata hundaa wal qixa ija takkaan laalu rabbi. Amiin ya Allah. Aboo gartee waan saba tokkoo fi amantii takkaa fi afaan tokkoon gubbatti deemuu miti. Uummata hundaa mirga isaan barbaadan. Uummata hundaa bilisummaa isaan Allahumma barbaadan amiin. rabbi haa badhaasu. Bilisummaa rabbii san. Bilisummaa sana rabbi Ta dhugaa san. haa kennu. Amiin. Uummata Itoophiyaa san hunda rabbi haa gammachiisu. Amiin. Itoophiyaan san gartee ta jaalalaa, ta gammachuu, ta sabni hundi nagaa itti wal jiraatu rabbi haa godhu. Aboo Amiin. Itoophiyaa akka gartee raaddii eegee dhiigaa tun deemtuu ni miti. Dhiiga isaan deemaniin kana rabbi haa oolchu. Ya Allah Allahumma amiin. Waliin naquutti jiran kana rabbi gartee nagaa hedduutti haa buusu. Amiin. Wal jaalala hedduutti haa buusu. Amiin. Hattuu rabbi hedduu haa gaggeessu. Amiin. Dallaala rabbi kanarraa haa meessu. Amiin. Aboo uummanni kun wal jaalalaan mootummaa yeroo gabaabduu keessatti dhaabbatee biitti hangama xiqqatti kunoo jaaramtee misoomte tan jaarrabbi nu haa godhu. Allahumma Biyya amiin. keenya gartee ta miskiinni hundi itti jiraatu, ta Allahumma amiin. quufaan itti jiraatu, ta Amiin. gartee biitti hundi itti quufataatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Aboo haala jiru kanallee rabbiin gartee yaada tokko rabbi haa godhu. Amiin. Wal jala rabbi haa oofu. Amiin. Biyya rabbi nagaa nu haa godhu. Uummata Amiin ya nagaa rabbi nu Allah. haa godhu. Uummata Amiin ya quufaa rabbi nu Allah. haa godhu. Amiin. Madoo teenya rabbiin gartee ni dandeeyaa nu haa fayyisu. Amiin ya Aboo du'eef Allah. rabbi nu haa rahmatu. Amiin ya Du'eef Allah. du'aa keenya hundaaf rabbi nu haa rahmatu. Amiin ya Allah. Akkas insha Allah obboleeyyan keenya. Qabsoo qerree fi qeerroon harkaa qabdus ta warra alaa kanaas godhi gaa sheekh. Rabbi qabsoo tana insha Allah warra alaa kanallee rabbi subhaanahu wa ta'ala Amiin. Jibriil gartee afaan waan isaan dubbatan afaan haa kaayu. Amiin. Jechi isaanii jecha biyya jaaru. Amiin. Jechi isaanii jecha zaalima mataa dhukkubsu. Amiin. Jechi isaanii jecha zaalima diigu. Amiin. Jechi isaanii jecha gartee hattuu fi hamtuu fi hamattuu hunda gartee Amiin. dhabamsiisu. Amiin. Kan Oromoo tokko godhu. Amiin. Kan saba sablammoota hunda tokko godhu. Amiin. Kan bilisummaadhaan dhufu. Amiin. Yeroo gabaabduu keessatti Amiin. bu'aa buusu rabbi haa godhu. Amiin. Aboo qeeroo halkanii fi guyyaa kanatti qarree halkanii guyyaa hirriba dhabdee dhumtee rooba san keessa qabbana san keessa deemtee dalagaa jirtu tanaas rabbi waa dalagaa isaanii ammatti isaan agarsiisa. Amiin ya Allah. Aboo isaan dalaganii kan namni biraa dhufee abbaatti ta'u miti isaan warra abbaatti ta'u rabbi. haa godhu. Amiin ya Allah. Warra dalagatee oomishate rabbi isaan haa godhu. Amiin. Warra itti oola rabbi isaan haa godhu. Amiin. Aboo kana booda hattuun dhabama. Amiin. Kana booda hamtuun gumaa keessa gartee hin nyaatu. Amiin. Aboo kana booda dallaallee gartee karaa seenee karaa kanaa dhufee afaan isin qabee gumaa keessan hin nyaatu. Amiin ya Dhiiga Rabbal keessan hin gartee Amiin. hangoo irratti ol bahee isin hin kiyaanu. Amiin. Kaayina rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhabama nurraa haa godhu. Amiin. Kanatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a fakkii haa godhu. Amiin. Biraa kana iyyatee yoo jiraate illee Amiin. kanarraa fakkii fudhatee Amiin. keessan keessatti wanni akkasii hin danda'amu Amiin. qaraatii haa godhuu fi Amiin ya yeroo Allah. deebinaa fi qarree teenya rabbi waliin haa deemu. Amiin. Rabbi isaa walii haa galchu. Amiin. Yaada gartee qalbii nama tokkoo qalbii gurbaa tokkoo qalbii intala takkaatiin bobbaasee rabbi isaan haa galchu. Amiin. Injifannoon teenya tokkummaa keenya tokkummaa rabbi isaan keessa gataa cimsu. Amiin. Tokkummaa ilaan gaammaa deemaa ni jiran tana ta fuulduratti hin bahan ta biyyaa Allah. jaalan rabbi isaan haa godhu. Amiin. وعلى ذلك بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. ربي نواكب لدعوته تخين ربي خأواته إسنين مت ربي نواته بريا دعي إلى ويا الرانتنا إيجانا محمد صلى الله عليه وسلم إرجمر إن إرجمين دور اللي نبي نوح الراجل كبي Du'aa'ii dila arraa ambiyoonni kadhatan, rusultoonni kadhatan gaggaarii hundaahu Rabbi nu hawwaatu. Du'aa'ii gabrootan Rabbii gaggaariin kadhatan hundaahu Rabbi nu hawwaatu. Sharrii gabrootan gaggaariin nabiyyootarraa, rusultootarraa hundi isaanii maganfatan Rabbi nullee nun haa didu san waan isaa maganfatan hunda Rabbi nurraa qabee jechuudha. Daawwattoota keenya egaa sagantaan irraa tan mariidhaa Oromoo fi Oromiyaadhaa akkasumatti guutuu biyya teenyaatiin wal qabattee arraan tan akkana fakkaatti. Sagantaa biraatiin kan kanaa oliin hayyootan akkasumatti sheektoota akkasumatti ulamaa'oota akkasumatti barattoota barsiisota waliin yeroo biraa akkanumatti sagantaa adda addaatiin haga walitti deemnutti kan dila irraa daawwachaa turtan as Minneapolis Minnesota irraahi kan keessaa bukkisaa turres Masjid Toofiq keessaahi haga sagantaa biraatti walitti deemnu turtii gaarii. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعاء تنيك إبلمتي رفني خاني قمتشو ربنا هرقيس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلسجنا متانا ركبو هردفتوتا في دقرتوتا سانيتس ربي هاك أجلتو خنغرتيك أجلو من ربي برتي هم بينس ربي كيلتي هاغورو نجينا جرادا.